بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Islaamaa, akkam jirtan? Nagayaa, fayyaadha? Bakka jirtan hundatti nageenyi Rabbii isin haa dhaqqabu. Baga Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa arjummaa isaatiin ji'a Ramadaanatiin isin gaheen isiniin ja'a. Ramadaana dhaqqabuun, Ramadaana gahuun ni'maa guddaa warri nu dura dabre hundi hawwaadhaa ture. Ni'maa jabaa, li'annahu bakka tanaatu bakka naggadaa, bakka tirfiidha, bakka bu'aa guddaa qabdu umrii namaa keessatti jechuudha. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa jiruu ilma namaa, umrii ilma namaa tana keessatti bakka jajjabduu, yeroo jabduu, yeroo cimtuu taate bakka tana keessatti godhe. Guyyoota adda addaa torbaanitti guyyaa Jum'aa irra caalaa guyyaadhaa taasise. Guyyaa Arafaadhaa irra caalaa guyyaa aduun irra baatu, amata keessatti irra caalaa guyyaa aduun irratti baatu taasise. Guyyaa Muharram, 10 Zulhijjaadhaa. 10 Zulhijjaa, baatii Zulhijjaa, guyyaa 1rraa ilaa 10 guyyaa hujiin namaa isii keessatti dachaa taatu. Hujiin takkalleen isitti hin qixxaanne. Guyyaa hujiin ilmi namaa hojjetu takkalleenuu isitti hin qixxaanne. Hattaa jihaanni karaa Rabbii keessatti duulanilleen ittiin qixxaatu nabiin jee sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa akkanaa taasise Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Amata keessatti baatii Ramadaanaa taasise jechuudha. Baatii Ramadaanaa baatii irra caaltuu, baatii ibaadan ilma namaa isii keessatti cimtuudha. Baatii isii keessa Leeylatul Qadri jiru, halkan sadarkaa qabu isii keessa jiru. Namni halkan tokkicha san keessatti ibaadaa godhee halkan san xumure, ibaadaadhaan goolabe, sawaaba nama baatii 1000 salaatee soomanee ama 84 fi wahi salaata nama ama 84, hajjii isaa, zakaa isaa, ibaadaa isaa, qaraatii isaa halkan tokkicha san dhaabbatuudhaan ilmi namaa argataa baatii Ramadaanaa kana keessa Rabbiin godhe subhaanahu wa ta'ala. Kun hundinuu maaliif? Akka ilmi namaa jiruu isaa keessatti, galmee isaa keessatti waan sawaaba gurguddaa Rabbi irraa isaa fuudhu akka ilmi namaa galmeessuu danda'u. Yeroo gabaabduu keessatti akka namni waa hedduu oomishuu danda'u. Namni tokko yoo umrii isarraa amata 50 jiraate yoo jedhan, soomana 50, amata 50 kana soomana 50 yoo soomana 30 soomane, soomana 30 kana keessatti halkan Leelatul Qadrii 30 argate, amata 84 bakka 30 kana ibaadaa argata umrii isaa keessatti jechuudha. Izan baatiin amma nuti keessa seenne baatii sani jechuudha. Kanaafuu ummanni Islaamaa bakka jirutti simannaa baatii tanaa bareechee, qalbii isaa saafii taasisee, rakkoo maatii jidduu jirtu qulqulleessee, rakkoo oollaa jidduu jirtu qulqulleessee, rakkoo fira firaa fi fira jidduu jirtu qulqulleessee, tawbaa qulqullii taateen gama Rabbii isaa deebi'ee, tawbaa murannoo wajji jirtuun gama Rabbii isaa deebi'ee, shukrii Rabbii, galata Rabbii galchaadhaa gabrichi guyyaa kana simatuu qaba jechuudha. Baatii takkittii soomanaa tana akka gaariitti ruuhii isatti himee kheyrii bakka kana keessa jirtu saammachuudhaaf mudhii isaa jabeessuu qaba jechuudha. Abu Umaamaa sahaabiin tokko Nabi Muhammad gaafatee sallallahu alaihi wasallam, "Yaa ergamaa Rabbii, mee hujii kheyriin keessa jirtu, hujii jannataan itti seenu, ta ibiddarraa ittiin fagaadhu naa himi," nabiin jee sallallahu alaihi wasallam. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Alayka bissawmi fa innahu laa mithla lahu." Soomanumatti jabaadhu, wanni akka soomanaa hin jirtu jeen Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ruuhii namaa qulqulleessuu keessatti, ruuhii namaa gama Rabbii ol fuudhuu keessatti, ruuhii namaa waan fokkatturraa dhiquu dhiqee qulqulleessuu keessatti ibaadaan akka soomanaa akka hin jirre Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam nu hime jechuudha. Kanaaf Ramadaana dhaqqabuun ni'maa guddaadha. Rabbii keenya galanni isa haa ga'u. Akkuma har'a eegaltii Ramadaanaa nu eegalchiise kana warra khayriidhaan xumuru Rabbiin keenya nu haa taasisu, Rabbirraa kadhanna jechuudha. Soomanni naamusaa fi adaba ilma namaa tolcha jechuudha. Soomanni haalaa fi amala ilma namaa tolcha jechuudha. Haalaa fi amala namaa bareecha jechuudha. Soomana keessa wanni barbaachisaan agabuu ooluu qofa osoo hin ta'in haalaa fi amala ofii bareechisuu. Tanaaf Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namni jecha dharaan dhiisin, dubbii sobaan dhiisin, waan fokkattuun dhiisin, Rabbiin nyaataa fi dhugaatii dhiisuu isaa san haajaatti hin qabu je Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam. Idhaa kaana sawmu yawmi ahadikum, hadisa biroo keessatti, wayta soomanni guyyaan soomana tokkoo keessanii gahee soomana hidhatee duuba guyyaa kana keessatti falaa yarfus walaa yafsuq, waan fofokkattuu hin hojjetin, waan karaa Rabbi irraa nama baasu hin hojjetin, yoo namni tokko isa arrabse yoo isaan lole ani soomanan qaba haa ju'uunii jedha Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Kabajaa soomanaatiif, ulfina soomanaatiif, adaba soomanaatiif. Jaabir binu Abdallah sahaabiin kun akki ju'u, Izaa sumta falyasum sam'uka wa basaruka wa lisaanuka falaa taj'al yawma sawmika wa yawma fitrika sawaa'a. Wayta soomana soomante gurri si haa soomanu, ijji haa si soomantu, arrabni keetis haa soomanuu ja. Hamma durdaran ijji waan Rabbiin haraam godhe irraa fagaatu, gurri waan Rabbi dhaggeeffatu haraam godhe irraa fagaatu, ijji waan Rabbiin laaluu haraam godhe irraa fagaatu, arrabni waan Rabbiin dubbachuu haraam godhe irraa fagaachuu. Falaa taj'al yawma sawmika wa yawma fitrika sawaa'a, guyyaa soomana qabduu fi guyyaa soomana hin qabne illee wal qixa hin godhini. Guyyaa soomanaatiif kabajaa kenni, guyyaa soomanaatiif ulfina kenni. Akkana jedhan. Soomanni adabaa fi naamusa jechuun hiikkansaa kana jechuudha. Soomanni akhlaaq, adaba, naamusa namaat tolcha, bareecha jechuudha. Namni naamusni isaa soomana keessa hir'ate, namni waan Rabbiin jibburraa of qabuu dadhabe, soomanni isaa hir'ina qaba jechuudha, hanqina qaba jechuudha. Kanaaf soomanni adaba, waan Rabbiin irraa nama dhoorkerra akka gaarii fagaatanii ulfinaa fi kabajaa soomanaa tiisuun waan bareedduudhaan soomana simatuu jechuudha. Khayrii bareedduu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu ajajeen simatuu jechuudha. Kanaaf bakka jirtan hundaa'u soomana har'a lafaa fuune kana, amma eegalle kana, akka jalqaba isaa bareedaa eegalletti khaatimaa isaa bareeddullee Rabbiin nu haa agarsiisu jenna. Soomanni baranaa kun yeroon amma inni nutti dhufu kun yeroo ajaa'ibaati yoo bareechanii laalan. Yeroon amma soomanni itti nutti dhufe kun, amanni baranaa ka soomanni nutti dhufe kun, akkuma biyyi teenyatti yoo laalle, soomanni baranaa kun yeroo itti biyyi lolaan hubamte, namoonni hedduun mana sarraa baqatee, namni bara dheengaddaa mana isatti soomane har'a sharaa keessatti sooman. Namoonni bara dheengaddaa gizee Ramadaanni as garagalee qallabaa fi raashina adda addaa waan nyaatu bitatee mana isatti soomane har'a alatti soomanu. Yeroo namni bara dheengaddaa nama gargaaraa ture har'a gargaaramu. Yeroo jihaan takka biyya keenyarraa qaaxii fi caamsaa adda addaatiin beelaaf saaxilamee namni waan nyaatuu fi waan dhugu dhabe, yeroo tana keessa dhufe soomanni baranaa jechuudha. Yeroo kana namni muslima ta'e hundi bakka jirutti Namni Muslima ta'e hundi naannoo isatti akka bakka jirutti namoota kanaaf dirmachuudhaaf, namoota kana dhaqqabuudhaaf haga dur daran cimsee baatii Ramadaanaa tana sababaa taasifachuudhaan namoota san dhaqqabuuf, warra beelti harkaa qabdu, warra rakkoon harkaa qabdu san dhaqqabuudhaaf tattaaffii godhuun dirqama nama Muslimaati jechuudha. Bakka jiru hundatti namni gargaarsa irratti hojjetu, dargaggeessi bakka jiru hundatti, magaalota jiruu fi bakka jiru hundatti akka sagantatti qabatee waan kana, akka sagantatti qabatee waa'ee gargaarsaa kana baatii Ramadaanaa tana keessa warra beelawee rakkate saniif gargaarsi magaalarraa fe'amee deemu walitti dhaabbatee deemuu barbaachisa. Li'annahu ummata saniif dhaqqabu kana ma'anaan soomanaa jechuudha. Hiikkan soomanaa, hiikkan soomanaa tana duuba. Hiikkan soomanaa ufumaa nyaatanii taa'uudhaan. Namoonni waan kanarratti hojjetu, namni waldayaa gargaarsa irratti hojjetu, namni hojii tola ooltummaa irratti hojjetu, akka magaalattis ta'ee akka naannawa hundatti waan kana sagantaa godhachuudhaan hulaa nama hundaa dhadhawee akka namni obboleeyyan ofii gargaaru taasisuun dirqama Muslimtootaati jechuudha. Nabi alayhi salaatu wassalaam namni nama daaree tokko uwwise Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hariira jannataa isa uwwisa. Namni dheebotaa tokko obaase Rabbiin bishaan jannatarraa isa obaasa. Akkana nuun jedha Nabi alayhi salaatu wassalaam. Namni beelawaa nyaachise Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jannatarraa isa nyaachisa. Rabbiin guyyaa qiyaamaa gabroota isaatiin aboo gabricha kiyya dhukkubsadheen na gaafatu oolte je'ee gaafatu. Yaa Rabbii kiyya akkamitti dhukkubsatte ati Rabbal aalamiinaa wayte inni ji'u abaluun gabrichi kiyya oollaa keetiin dhukkubsatee gaafatuu dhabde. Silaa gaafatte achuman na agartaa. Hujiin tola ooltummaa hujii jabduu waan taateef Ramadaana baranaa kana sababaa taasifachuudhaan obboleeyyan keenya warra rakkoon isaan mudatte gargaaruudhaaf bakka jirrurraa yeroon hanga durdaran itti sossoonu yeroo ammaati. Insha Allahu ta'ala Ramadaana baranaa kana Ramadaana khayriidha, Ramadaana milkiidha, Ramadaana nasriidha, Ramadaana keessatti rakkataan rakkoo bahu, Ramadaana miidhamaan itti miidhamiinsa keessaa bahu, kadhabe itti arkatu, ka dhukkubsate isa keessatti fayyu, haajaan itti jirtu hundi haajaan isaa xumuramtu Rabbi nu haa taasisu. Baga Rabbiin ittiin isin gahe warra baranaa habara hegeree, warra baranaa habara hedduu, kulla aamin.